Nagaan hunduma keessaniif baay'atu Waaqayyo biraa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos biraayis ameen. Waaqayyoon guddaa galateeffannaa. Waaqayyo galgala kana immoo nuuf kennee walitti nu qabee dubbii isaa yerootti dhageenyu yerootti fuula isaa durattis immoo dhiyaannee isa kadhannu saba barbaaddannu Waaqayyo nuuf kennu isaatii ulfinni guddaan isaaf haa ta'u. Dubbii Waaqayyo keessaatii wajjin dhageenya. Kanan dubbisu seera keessa deebii boqonnaa tokko lakkoofsa 6-8 darbee immoo seera keessa deebii boqonnaa 2 lakkoofsa 3 kan jiru yoodhuma amma 7tti dubbifne gaariidha. Boqonnaa 2 garuu boqonnaa tokko lakkoofsa 6-8 kan jiru dubbisa. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin akka jedha. Inni Waaqayyo gooftaan keenya tulluu kanarra yeroo dheeraa turtanittu asii buqqifadhaatii gara biyya gaaraa isa kan Amorootaa, biyya olloota isaanii isa Arabaayii keessaa, biyya gaaraa, biyya dachaa, biyya gara mirgaa, qarqara galaanaas, biyya Kana'aanotaa, biyya Libaanon, amma Efraaxiis laga guddichaatti adeema. Kunoo ani Waaqayyo biyya isaan abboota keessan Abrahaam, Yisihaaq, Yaaqoob isaan booddeedhaan sanyii isaaniitiif nan kenna jedhee kakadhee isiniif kenneera. Dhaqaatii qabadhaa jedhee dubbateera. Ameen. Boqonnaa 2 lakkoofsa 2-4 nan dubbisa akkan jedha. Waaqayyo yommus anaan isin yeroo dheeraadhaaf naannoo tulluu kanaa adeemaa turtanittu amma gara bitaatti garagalaa. Saba kanas abboomi. Isin darbitanii gardaarii biyya abboota keessanii sanyii Esaawu warra Se'iir jiraatan keessa darbuudhaaf jettu. Isaan isin sodaatu, isin immoo baay'ee of eeggadhaa. Waaqayyo yommus anaan isin yeroo dheeraadhaaf naannoo tulluu kanaa adeemaa turtanittu amma gara bitaatti garagalaa jedha. Iddoo tokko hin oolinaa, gara fuula keessan duraatti adeemaa jedheetu Waaqayyo saba kanatti dubbata. Iddoo tokko hin oolinaa, gara fuula keessan dura jirutti adeemaa jedha. Sabni kun gara fuulduraatti adeemuu dhiiseetu iddoo tokko deddeebi'aa ture waggaa 30. Baay'ee sin dhiba. Amma garuu yeroo itti gara fuulduraatti socho'u, yeroo gara fuuldura ofiitti qajeelu, yeroo biyya isa abdachiifametti galanii qabachuu akka ta'e Waaqayyo saba kanatti dubbachaa jira. Jireenya keenya keessatti wanti nuti nuquunnamee beeku tokko jiraachuu danda'a ta'a. Kan ilaalchisee fakkeenyaaf utuu konkolaataa oofaa jirru al tokko konkolaataan keenya gommaansaa biyyoo qabatee haa ta'u, cirracha qabatee haa ta'u, cabbii qabatee haa ta'u, yeroo inni itti ofirra naanna'u jira. Calluma jedhetu ofirra naanna'a. Ofirra naanna'a isin iddoodhuma tokko jirtu gommaan garuu naanna'a. Gommaan sun naanna'a isinii deemaa waan jirtan isin fakkaata garuu iddoodhuma sana jirtu. Tarii kun nuquunnamee beekaa laata? Jireenya dhuunfaa keenyaa keessatti kun yeroo tokko yeroo itti nuquunnamu jiraachuu danda'a. Waggaa tokko xumurree waggaa darbee waggaa 2020 finnee gara 2021 tti yommuu dabarru jireenya keenya keessatti geeddarama wanta hin agarsiifne yeroo itti nutti fakkaatu jira. Waan jireenya keenya fooyya'e nutti fakkaatee yeroo garagalee ilaallu garuu bu'aan buufanne jireenya nu dabarsine akkasumaan yeroo nutti fakkaatu jira. Lafuma kaleessa turre, rafuma waggaa darbe 2020 irra turre achuma jirata. Lafuma jalqabaa sana jechuudha. Iddoodhuma sana waan jiru nutti fakkaate nutti mul'achuu danda'a. Jireenya keenya har'aa borii keessumoo yeroo itti ganamni nyaatee
galgala rafee ganama hojiitti ba'ee amma immoo deebi'ee rafee deebi'ee ammas qursisa nyaatee hojjetee galee ammas deebi'ee jireenya rutiin isa jedhamu yerootti namni jiraatu jira. Jireenyi rutinii jiraatan kuni gara jireenya geeddaramsaatti isa nu geessudha malee jireenya keenya keessatti kun ta'uunsaa iddoo tokko naannoo iddoo tokko turuu jechuu miti. Kutaa kana keessatti yoo ilaaltanii sabni Israa'elii iddoo tokko turan naannoo tulluu Siinaa iddootti abboommii kurnan fudhatan waaqayyo dubbii waaqayyoo irraa fuudhee isaan barsiise iddoodhuma sana keessa deddeebi'aa turan sabni kun. Kutaa kana keessatti yoo ilaaltan lakkoofsa tokkoffaa irratti keessa boqonnaa 2 lakkoofsa tokkoffaa irratti yeroo ilaaltanii fi maal dubbataa fuula keenya gara galaana diimaatti garagalfannee utuu deemaa jirrudha. Gara galaana diimaatti fuula kee qajeelfannee utuu deemaa jirrudha. Waaqayyo Museetti dubbate. Itoo Waaqayyotti dubbatu agarra. Achiin socho'uu hin jiru. Baay'een deemneem. Waggaa 30 immoo dabarsaniiru. Waggaa 30 kana keessatti maaliif geddarama agarsiisuu dadhabanii, maaliif jijjiiramuu dadhabanii, maaliif achi butachuu dadhaban naa jettaniitii fi sabni kun lafa onaa keessa waggaa 30 guutuu giingoo adeemaa ture. Giingoo sarkilii isa jennu. Sarkilii adeemaa turan. Waan biyya sanatti galan isaatti fakkaate waan lafa dheeraaf deemaa jira itti fakkaatu ture. Garuu naannaan achuma jiru. Naannoodhuma galaana diimaarraatii fagaannee gaara Siinaa gubbaa lafa abboommii kurnan waaqayyo Museetti kenne sanarraa baay'een fagaannee ammas naannaan iddoodhuma sakaraama isaanii dura naannaan deemee dhufu. Garuu isaatti kan fakkaachaa ture waan lafa fagoo deemaa jiran waan galaana Yordaanositti dhiyaatan itti fakkaachaa ture. Haa ta'u iyyuu malee isaati kutaa kana keessatti lakkoofsa tokkoffaa irratti yeroo ilaaltanii fuula isaanii gara galaana diimaatti gara galafatanii isaan deemaa jiran ni agartu. Yeroo kanatti egaa Waaqayyoo kan inni saba kanatti dubbate yeroo kana yeroo dheeraa naanna'aa turtanittu amma garuu fuula keessanii gara bitaatti qajeelfadhaa. Turn your face to the north jedha. Afaan Ingiliffaa isaarra yoo ilaaltan. Turn your face to the north. Fuula keessanii gara bitaatti qajeelfadhaa. Maal jechuu isaati sagalee Waaqayyoo kun? Fuula keessan gara bitaatti qajeelfadhaa yommuu jedhu bitaa maaltu jira? Iddoo isaatti fuula sana qajeelfatan kana maaltu jira naa jennetii fi dubbiin Waaqayyoo kan nutti agarsiisu biyya isaan abdachiifaman biyya dammaa fi aannan yaasu biyya Waaqayyo abboota isaaniitiif kakate Abrahaamiif, Yisihaaqiif, Yaaqoobii fi isaan booddee immoo sanyii isaaniif kakate biyya isa abdachiifame jira jechuudha gara bitaa. Kanaaf fuula keessanii gara sanatti qajeelfadhaa. Amma yeroon isaa yeroo jijjiiramaati. Yeroo fuula ofii gara bitaatti qajeelfachuu gara noorzitti qajeelfachuuti. Yeroo socho'uu Ingiliffaa irraati Ingilika isa akka sanbiraama yoo ilaaltaniif move on jedha. Move on. Kana jechuun amma jijjiirama agarsiifne amma yoo fagoo hin geenye amma yoo sarkilii deemaa jirtu amma yoo geengoo deemaa jirtu amma yoo jijjiirama agarsiifne amma yoo fagoo hin deemne amma yoo fagoo hin fagaatin jirtu amma yoo iddoodhuma abboommii jalqabatti fudhattan iddoodhuma jalqaba abboomitti barsiifamtan achuma jirtu amma garuu fuula keessan gara bitaatti qajeelfadhaa socho'aa jechuu isaati Waaqayyo saba kanaan. Dubbii Waaqayyo keessaati yoo ilaaltanii isa kana Phaawulos ergaa isaa gara warra Ibrootaatiif yommuu dubbatutti maalti fakkeessaa? Isini nama dubbii Waaqayyo isa gara jalqabaadhaa isin barsiisuu isin barbaachisaa jireenyi keessan jedheetu warra Ibrootaa etuun gorsuu agartu. Sabni kun immoo lafa onaa keessaa iddoo tokko deebi'aa ture. Jireenya sarkilii yookaas immoo jireenya giingoo. Kanaaf jireenya giingoo keessaa ba'aa jechuu isaati Waaqayyo. Jireenya giingoo keessaati ba'aa.
Maaltu akka isaan jireenya giingoo jiraatan isaan godhe. Jireenyi namaa al tokko yeroo jireenya giingoo ta'u jira. Jireenya afuuraa keessa yeroo jireenya giingoo adeemnu jira. Jireenya giingoo Waaqoo namaa oolchu. Jireenya giingoo jiraachuu. Waaqoo jireenya giingoo keessaa nu haa baasu. Jireenya giingoo jiraachuu. Sarkilii adeemuu. Iddoodhuma tokko naanna'u. Iddoodhuma tokko ooluu. Maaltu akka isaan godhe? Akka isaan achi keessa deeman, akka isaanii gara bitaatti na deemne kanaan dura kan isaan godhe maal inni? Tokko sabni kuni sodaa qaba ture. Jireenya sodaa. In sodaat saba kana saba sodaataadha. Biyyi isaan keessa darbanii dhaqanii wallaansoo qabaa, lola qabaa, kutaa kanatti uffatan yoo ilaaltanii fi biyyi isaan dhaqanii keessa darban biyya gurguddaa biyya qomoon biyya sana keessa jiraatu qomoo dhedheeraa sanyii eenaa qotaafaatu keessa jira biyya sana keessa sabni kun fuula isa duratti ilaalee wallaansoo kana qabu chaalenjii fuula isa dura jiru kana wallaansoo qabee mo'atee darbuu dadhabuu yaadda'u jechuudha. Yaaddootu jireenya saba kanaa keessa ture. Fuula isaa dura ilaalee sodaata. Fuula isaa dura ilaalee sodaata sabni kun sodaa qaba. Fuula isaa duraati. Kan isaan wallaansoo qabanii keessa darbuun irra jiraatu jira. Wallaansoo qabu sodaatani. Saba fuula isaa dura jirutu saba sodaachisaadha. Haa ta'u iyyuu malee isaati Waaqayyo immoo saba kana kan jechaa jiru saba kana simboo isaarraa fuudheeraa, ulfina isaarraa fuudheeraa, anatu sin wajjin lolaa, anatu sin gargaaraa, anatu sin ceesisaa, anatu sin adeemsisaa, anatu sin geggeessaa jira. Kanaaf iyyuu fuula keessan duratti sodaa tokko malee tarkaanfadhaa. Lola kana keessatti anatu sin wajjin jira jedhetu Waaqa dubbatu agartu. Sodaa qabachuudha. Jireenya saba kanaa keessa sodaa guddaa ture. Namni jireenya amantii isaa keessa sodaa qabaatee naani gara fuulduraatti tarkaanfachuu danda'u. Sodaadhaan liqinfama. Iji isaa kan inni ilaalu haala isa ulfaataadha. Waaqayyoon ilaaluu dhiiseetu haala isaa ulfaataa ilaala namni. Haala isaa ulfaataa ilaala. Isa ijaan argamu ilaala jechuudha. Akkuma Naawu Elsaayi naawu kootiif ija isaa naa banii jedhee kadhate Waaqayyoon. Waaqayyo gaafa ija isaa banuu fi isaan wajjiniin kan jirurra nu wajjiniin kan jirutu caala jedheetu utuu inni dinqisiifatu agarra Naawun Elsaayi. Isaan wajjin kan jirurra nu wajjin kan jirutu caala erga isaa baname booddee argeemu Waaqayyo isaa wajjin jiraachuusaa. Saba Waaqayyo nu wajjiniin kan jiru isa konkolaataa fardeeniin lolu isa humni isaa jabaa ta'ee saango qabeessa ture wajjin jira maqaan Waaqayyo eebbifamu. Waaqayyo inni anaaf isin wajjin jiru. Waaqayyo inni anaaf isin wajjin ba'ee lolaa jiru kun nu geggeessaa jiru kun Amaanu'eel jedhamee maqaan isaa moggaafame kun Yesuus Kiristoos inni mootii guddaadha. Waaqa jabaa, Waaqa isaa mootonni gurguddoon jajjaboonni biyya lafaa kana dura dhaabbachuu dandeenye. Isa saba isaa mo'ichaan geggeessaa ture sanatu anaaf isin wajjin jira. Wanti nu sodaachisu tokko illee hin jiru. Kiristoosiin utuu bukkeedhaa qabnu, Kiristoosii wajjin utuu deemaa jirru, Kiristoosii wajjin tarkaanfachaa utuu jirru, Kiristoosii wajjin wallaansoo qabaa jirru, wallaansoo kana keessatti kan Kiristoos nu wajjin jirudha. Sodaa tokko illee hin qabnu. Sabni kun garuu sodaa qaba ture. Amma garuu sodaa keessaa ba'aa jedhe Waaqayyo. Amma garuu sodaa keessaa ba'a. Simboon isaan irraa fudhatameera warri isin ilaalteen sodaattan kun jedheetu Waaqa utuu isa makkatti dubbatu agartu. Lammaffaani akka isaan fuula duratti hin tarkaanfanne kan isaan godhe maalinni na jette ilaaltanii fi saba kana keessaa gara booddee kan ilaalantu jiru. Gara booddee kan ilaalan gara biyya Gibxii. Saba kana gidduu saba ormaatu jiru. Mee seera lakkoofsaa boqonnaa 11 dhaqaati ilaalaa. Seera lakkoofsaa boqonnaa 11 ilaaltanii fi saba kana akka isaan gara booddee isaanii garagalanii gara booddee takka isaan deebi'an kan godhantu kan garaa saba kanaa mamiitti galchan garaa saba kanaa kan walaalamii godhan garaa saba kanaa kan booddeetti harkisanii sanyii warra ormaatu isaan wajjin jira. Agartanii
sanyii warra Orommaa warra dhannan qabatiniim warra dhannan qabatintu saba kana wajjiniin ba'e. Dubbisuu dandeessu irra keessa seera lakkoofsaa boqonnaa 11 lakkoofsa 4 jalqabdanii. Warra dhannan qabatiin kuni saba kana maal godhaa turanii? Waa'ee dabaaqula biyya Gibxii, waa'ee buqqee isaatii, waa'ee cooma isaatii, waa'ee foon isaatii saba kana gidduu deemanii isa kan lallabu. Yeroo sabni suni waa'ee damma afaananii haasa'u saba sana giddummoo kan oduu buqqeef dabaaqulaa isaantu jiru. Inni immoo isaanii biyya Gibxi keetti nyaachaa turaniitu. Hawwii foonii, hawwii isa darbee, hawwii isa keessaa ba'anii garaa saba kanaa keessa galchanii saba kana gungumsiisu. Eetoo achitti dhumneera ta'e, eetoo achitti tuma buqqee dissii yookaas immoo isatti affeelanii dissii foonii buqqee teenyee dissii buqqee bira teenyeetu achumatti dhumneera ta'etu nu wayyaa. Isa booyyee sabni kuni maal yaadu jalqaba jireenyi keenya isuma duriyyuu nu wayyaa, isuma kanan dura dabarsine nu wayyaa, isuma kanan darbe nu wayyaa. Isa ammaarra ulfina isaa isaan eeggatu jalaa dhokseetu seexanni biyyi lafaadha, yaadni fooniidha. Isa isaan eeggatu sana jalaa dhokseetu isa waa'ee biyya Gibxii isa kanaan dura darbe jireenya darbe, jireenya moofaa, jireenya hin taane, jireenya ulfina Waaqayyoo keessaan hin mul'anne, jireenya garbummaa, jireenya gadadummaa isa kanaan dura darbe isa hawwisiisa seexanni jechuudha. Ulfinni moo fuula sana jira. Jireenya moo'ichaa isaan eeggata. Biyya dammaaf aannan yaasu lafa isaan abdachiifaman isaantu fuula sana jira. Isa jalaa dhokseetu seexanni biyyi lafaa jalaa dhokseetu yaadni foonii jalaa dhokseetu gara booddee isaatti akka sabni kun harkifamu mamiidhaan akka sabni kun deddeebi'u akka sabni kun gara fuulduraatti hin tarkaanfanne kan godhu saba kana kan hawwisitu isaan gidduu ture jechuudha. Sabni kun egaa warra kaminaa jettaniif warra dhandhan qabatin. Warra dhandhan qabatin ammayyuu shalafatiin isaan irraa kan hin ciramin jechuudha. Jireenyi moofaarraa kan addan bahin, kajeellaa foonii kan hin dhiisin, ammayyuu saba kana mamiitti galchaniitu akka sabni kun gungumu, akka sabni kun gara booddeetti garagalu, akka sabni kun gara booddee isaa hawwu, jireenya isa darbe akka inni hawwu, jireenya isa darbetti qabamee akka inni deddeebi'u, iddoo tokko akka inni deddeebi'u, qooda achi siqu, qooda fuula isaa garagalfatee gara biyya isaa abdachiifamee sanaatti adeemu, gara booddee isaatti garagalee hawwiidhaan akka inni jiraatu. Achi siquu isaan dhoowwe jechuudha. Yoom deebina? Mootii filannee gara booddee deebina. Mootii filannee gara booddee deebina. Jireenyi keessuma kanaan duraan nu wayyaa. Lafa onaa kanatti nu fixuudhaan nu baasan Musee fi Aroonii. Asitti nu fixuudhaan nu baasanii. Kanaaf iyyuu mootii filanneetu gara booddee deebina. Biyya keetti galla, Gibxitti galla. Asuma garbummaa isaa nu wayyaa. Jireenya akkasii kana jiraachaa turan. Kanaaf gara fuulduraatti adeemuu hin dandeenye egaa. Naannoo galaana diimaa deddeebi'aa turan. Naannoo Siinaa deddeebi'aa turan. Garaa isaanii keessa hawwii jira jechuudha. Otoo gara booddeetti deebine yoom deebina? Walaalammii, jireenya walaalammii gara fuulduraatti deemus hin barbaadu, gara booddeetti deemus hin barbaadu. Kan akka godhu immoo isaan gidduudhaati warra yaada foonitti qaban jiraatan waa'een Gibxii kan itti mul'atu, waa'ee shalafatiin isaan irraa kan hin ciramin, warra jireenya biyya Gibxii hawwiin kajeellaan biyya Gibxii garaa sana keessa jiru saba Ormaatu isaan wajjiniin ba'eetu saba kanatti gungummii galcheetu akka sabni kun gara fuulduraatti tarkaanfanne isaan godhe. Jireenyi foonii, hawwiin foonii, kajeellaan fooniin durii inni du'aanii, inni gannama harkisu, inni jireenyatti nama hin galchine suni namni akka inni jireenya hafuuraatti hin guddanne, akka namni gara fuulduraatti tarkaanfanne, akka namni yaada isaa isa caaluutti hin dabarre kan nama godhu hawwiisa kanaan duraati jechuudha. Jireenya moofaa, qulqullummaa dhabuu, kajeellaa foonii, hawwiisa darbee isatu akka namni jireenya hafuuraatti hin guddanne nama godhu. Kanaaf Phaawulos erga isaa keetti yommuu caafu waa'ee jijjiirama hafuuraa dubbata. Namni Waaqayyoo jireenya hafuuradha. Jireenya lubbuun keessa jiru waan ta'eef jireenya hafuuraa fooyya'aa guddachaa
geddarama agarsiisaa adeema. Guddina agarsiisaa adeema. Kanaaf yaada garaa keessanii haareffachuudhaanii of jijjiiraa jedheetu warra Roomeetti dubbata. Roomee boqonnaa 10 lakkoofsa 2 yoo ilaaltanii fi jireenya keessan har'aa borii keessatti of jijjiiraadha. Of haaressaa har'aa bor. Namni Waaqayyoo jireenya afuuraa isaatii guddachaa deema. Jireenya amantiidhaa, jireenya kiristaanummaadhaa, jireenya lubbuu qabu, jireenya geddaramsa agarsiisu, jireenya guddachuu danda'u, ija kennuu danda'u, jireenya kiristaanummaadhaa lubbuu qaba. Dubbiin Waaqayyoo jiraataadha waanta jireenya namaa kana geddareetu akka namni geddaramaa deemu nama godha. Humnatu kee jira dubbii Waaqayyoo keessa. Namni dubbii Waaqayyootti hin geddarama. Jireenyi namaa hin geddarama. Dubbiin Waaqayyoo dubbii biyya lafaa miti. Barsa biyya lafaa miti. Barumsi biyya lafaa nama geddarama. Amma barumsa biyya lafaa fudhattanii namni yeroo kutaa tokko baratuuf yeroo kutaa 10ffaa baratu tokko miti. Yaada naanneffachaa develop gochaa deema. Ogummaa biyya lafaa horachaa deema. Gara safooyyee qabutti darabaa deema. Yeroo kutaa 10ffaa fixu immoo itti dabalaa deema ammas. Ammuma yaada isaa dabalaa deemu immoo ammuma beekumsa baay'ifachaa deemu immoo namni beekumsa biyya lafaa horachaa deemu garuuf deebisaa immoo boqusaa immoo gadi qabachaa deemu. Jijjiiramni keessa jirachuudhaaf jireenya barumsa biyya lafaa keessa namni hin geddarama jechuudha. Fooyya'insa agarsiisaa deema. Dubbiin Waaqayyoo immoo gaa jiraataadha. Humna qaba. Humna hojii of keessaa qaba. Akka namni geddaramu nama godha. Namni Waaqayyoo jijjiirama agarsiisaa deema. Kanaafiti Phaawulos warra Roomeef yommuu caafu yaada garaa keessanii haareffachuudhaanii of jijjiiraa jedhetu warra Roomeetti dubbata. Roomee boqonnaa 10 lakkoofsa 2 dubbisuu dandeenya. Fakkeenya bara sarbuu kanaa duukaa buutu hin bu'inaa. Jaalli Waaqos akkam akka ta'e gargar baasuudhaaf yaada garaa keessanii haareffachuudhaan of jijjiiraa jedha. Jaalli Waaqayyoo immoo isa akkam akka ta'e gargar baasuudhaaf yaada garaa keessanii haareffachuudhaaf jijjiiraa. Jaalli Waaqayyoo immoo waan gaarii ta'e, waan soorata fudhatamaa ta'e, waan akeekisaa fiixaan baasuu hubachuudha. Namni Waaqayyoo akkanatti ofiisa haaressaa deema. Waa'ee Joobiraadha tokko kaasee dubbadheen ture. Joobiraani yommuu qilleensa kana keessa deemu of haaressaa humni isaa akka hin laafnetti humna isaa utuu hin fixinii jireenya ofiisaati haaressaa deema. Joobiraan qilleensa keessa immoo deemu. Yommuu qilleensi hamaan dhufu qilleensa hamaa kanaaf ofiisaa qopheessa. Jireenya kiristaanummaa keenya keessattis namni Waaqayyoo guyyaadhaa gara guyyaatti dubbii Waaqayyoo kanaan of haaressaa deemutu jiraata. Geddaramsa agarsiisaa deemutu jiraata. Kan waa miti Qorontos boqonnaa 3 lakkoofsa 1 irratti yoo ilaaltan Phaawulos warra Qorontos yommuu caafu xobbummaa afuuraa isaan keessatti argeetu xobbummaa afuuraa kana keessa akka isaan ba'an warra Qorontosiin utuu inni gorsuu agartu. Waldaa Qorontos jechuun waldaa afuuraati. Waldaa kennaan afuura qulqulluu keessa hojjetudha waldaan Qorontos. Kennaa 9 keessatti hojjeta. Kennaa 9 itti dabalee yommuu kennaan faarfannaadha Qorontos boqonnaa 14 keessatti agartu. Waldaa kennaan 9 keessatti hojjetu waldaa akkasii kanatu jireenya afuuraatti akka isheen xobbee taate agarra. Maaltu xobbummaa agarsiise? Xobbummaan waldaa Qorontos maalinni? Isa kanatti ilaallagaa. Qorontos boqonnaa 3 lakkoofsa 1 irratti lakkoofsa 1 amma lakkoofsa 3 kan jiru ilaaluu dandeenya. Ani yaa obboloota koo akka warra yaada foonii duukaa bu'anii Kiristoos immoo xobbee akka mucoolii ta'anitti isitti dubbadha malee akka warra yaada afuuraa akka duukaa bu'anitti isitti dubbachuu hin dandeenye. Akka warra yaada foon duukaa bu'anii Kiristoos immoo xobbee akka mucoolii ta'anitti isitti dubbadha malee akka warra yaada afuuraa duukaa bu'anitti isitti dubbachuu hin dandeenyedha. Ilaala waldaa afuuraati. Waldaa kennaan 9 keessatti hojjetudha waldaan Qorontos hin jedheera. Kennaa 10ffaan iyyuu immoo 14ffaa keessatti barreeffamee jira faarfannaan. Ilaalaa waldaa akkasii kanatu deebi'eetu ni xobbeetu agartu. Hubannaatu achi hin turre. Yaada foonii isaan gidduu galee jira. Yaadi foonii kun immoo gargar ba'umsa uume isaan gidduutti.
yaada foonii attamitti ture lakkoofsa lammaffaatti ufaa dubbisaa. Aannan akka dhugdanii fi isiniif kenneera. Isin nyaata jabaadhaa fi hin geenye turtan. Ammumayyuu hin ga'in jirtu. Nyaata ga'aadhaaf hin ga'in jirtu. Nyaata jabaadhaaf hin ga'in jirtu. Ammumayyuu aannan barbaaddu nama aannan sin wagga akka ijoolleetti. Isa barbaaddu. Ittuma fuunee dubbifna lakkoofsa sadaffaas. Isinoo ammayyuu akka warra yaada foonii duukaa bu'anitti hinaaffaan wal qoccooluun jedha. Hinaaffaan wal qoccooluun erga isin gidduu jiraate isin warra yaada foonii duukaa buutan mitire akka yaada namaatti jiraattus mitire. Hinaaffaanii fi wal qoccooluun isin keessa erga jiraateeti isin akka warra yaada fooniitti jiraatanidha. Akka yaada warra hafuuraatti warra jiraatan miti. Isin keessaa tokko ani kana Phaawulosii, animmoo kan Apholoosii, animmoo kan Keefaatii, animmoo kan Kiristoos jechuun erga isin gidduu jiraateeti isin warra akka yaada fooniitti deddeebitanidha. Kanaaf aannan sun barbaachisaa ganaayyuu isin mucoolii hin ga'in jirtu yaadi keessan hin ga'in jiran bilchaatin jirtu bilchina bira hin ga'in jirtu jedheetu waldaa hafuuraa kadhattoonni gorsuu agartu. Hafuura qulqulluun guutamanii kennaa hafuura qulqulluu argachuunii fi bilchinni hafuuraa tokko miti. Kennaa hafuura qulqulluu argachuu jechuun bilchaachuu jechuu miti. Kennaa hafuura qulqulluu akkaataa itti amaleeffatanii ittiin tajaajilan ogummaa isaa horachuudha bilchinni. Waldaan kun garuu kennaan hafuura qulqulluu ishee gidduu haa jiraatu ammayyuu bilchinni hafuuraa keessa hin jiru. Akka warra yaada fooniitti jiraachaa jiru. Garaagarummaa isaan gidduutti uumame an kan Keefaati, animmoo kan Phaawulosii, animmoo kan Aphiloosii, animmoo kan Kiristoos jechuutu isaan gidduu ture. Namaan gargar hiraman jechuudha. Barsiisaan gargar hiraman jechuudha. Isaan kun hojjettoota Waaqayyooti. Isin hundumti keessanuu kan Kiristoos, anis Aphiloosii, Phexros homaayyuu miti jedhee mootu dubbata Phaawulos. Kan Kiristoos hundumti keessan nuti hojjettoota Waaqayyooti. Nu ilaaltanii garamii qabatanii garaagarummaa isin gidduutti uumame gargar ba'uun sirra jiraatu. Inni kun yaada fooniiti gargar ba'uun jedheetu utoonni waldaa Qorontosiin gorsuu agarra. Tokkoffaanii waldaan Qorontos kun akkuma mucoolii ammayyuu hootuu barbaadu jechuudha. Lammaffaa immoo nama yeroo hundumaadhaa oduu gaarii isatti dubbatu barbaadu. Oduu gaarii akkuma wangeela bara ammaa dhagaa jirru. Wangeela bara ammaa kana lallabamu yoo ilaaltan waldaa kiristaanaa keessatti wangeelli bara ammaa kana lallabamu waa'ee eebbaa, waa'ee fayyitaa, waa'ee sooromtaa, waa'ee laga ceetaa, waa'ee mana jaartaa, waa'ee konkolaataa bittaa, waa'ee horii, waa'ee jireenya biyya lafaa kana jiraachuu, qandaruma biyya lafaa kana argatee jiraachuu. Isuma kanaadhaan wangeelli bara ammaa kana keessa lallabamu. Nama oduu gaarii isaatti lallabuu barbaadu jarri kunis. Akkuma kana immoo waldaa kan isaan dhaqanii fi waldaadhumayyuu kan isaan dhaqanii fi entertainmentiidhaaf yookaas immoo lafa waldaa akkaataa attamitti hubatan warri Qorontos kuni akkaataa waldaa hubatan lafatti dhaqanii boqonnaa fudhatan lafatti dhaqanii yeroo fi dabarsan lafatti dhaqanii entertain godhan akkanatti hubatanii jiru. Waa'een waldaa iyyuu isaaniif hin galle. Hiikumti waldaa dhaquu hiikumti waldaa kiristaanaa dhaquu iyyuu maal akka ta'e isaaniif hin galin jira jechuudha. Kanaaf isin ammayyuu mucummaa keessaa hin bahin jirtu. Kanaaf move on jechuu isaati Phaawulos. Gara fuulduraatti tarkaanfadhaa. Gara guddina hafuuraatti kottaa. Gara cimina bilchina hafuuraatti kottaa jedhee eegdonni gorsuu agarra. Darbee immoo Ibroota boqonnaa 5 lakkoofsa 12 jalqabnee yoo ilaalle Ibroota boqonnaa 5 lakkoofsa 12 hamma 14tti dubbisuu dandeenya. Mee wajjin ilaalla waan Phaawulos warra Ibrootaatiin jedhu immoo Ibroota boqonnaa 4 lakkoofsa 5 lakkoofsa 12 jalqabee. Isin yeroo kana barsu ta'uu kan maltan turtan amma garuu dubbii Waaqayyoo gara jalqabaayyuu nama hiikee isin barsuu hin barbaachisee qooda nyaata jabaa nyaachuus warra aannan dhuguun barbaachisu taataniittu.
namni aannan hin jiraatu immoo mucaa waan ta'eef akka itti waaqa duratti qajeelummaa jiraatan isa barsiisuu hin hubatu. Nyaanni jabaan garuu kan warra ga'aniti. Warri kun sammuun isaanii hojiidhaan itti baree hamaaf gaarii gargar baasuu hin danda'u. Boqonnaa 6 lakkoofsa 1-2 dabaltee dubbisuu dandeessu. Ibroota boqonnaa 6:1-2. Kanaaf kottaa dubbii waa'ee Kiristoos isa gara jalqabaa dubbachuu dhiifne barsiisa isaa warra ga'aniif kennamuutti hin darbina. Nuyi waa'ee hojii gara du'aatti geessurraa yaada garaa geeddarachuu waa'ee waaqayyootti amanuus deebinee hundee barsiisaa kaa'uun miti. Isa yeroo jalqabaa waa'ee cuuphaa, waa'ee hojii gara du'aatti geessuu, waa'ee amanuu, hojii isa gara jalqabaa barsiifamu, barumsa isa gara jalqabaa nama reefu amane tokkootii fi barumsi kennamuutii fi nama kennaa qulqulluu fudhatee amansa jabeeffatee tokko barsiifni barsiifu tokko miti. Isiin kanatti sun barbaachise kanaafiyyuu kana dhiifneetu dubbii isaa jabaa, dubbii isaa waa'ee firdii bara baraa, waa'ee jireenya bara baraa, waa'ee guddina hafuuraa isa kana haasofnaa gara sanatti hin deebinu. Inni kanaan dura yeroo mucummaa keessa jireenya hafuuraatti mucaa turtan yeroo sana barbaachisa ture. Aannan dhuguun isin barbaachisu amma isin amma kan isinirraa eegamu barsiisa ta'uu yookaas nama barsiisu. Isin iyyuu nama barsiisuu irra ture. Amma isin garuu achuma jirtu, aannanuma dhugaa jirtu, aannanuma ga'amaa jirtu jedhetti dubbata warra Ibrootaa kanattis Phaawulos. Egaa Phaawulos waa'ee guddina hafuuraatti dubbata jara kanatti. Waa'ee guddina hafuuraa. Maa inni guddina hafuuraa kun namni guddina hafuuraa agarsiisee hin guddate yommuu jedhamu maal jechuudha? Meesa kana moo laala? Maa inni guddina hafuuraa? Namni yommuu jireenya hafuuraatti guddatu maal godha? Guddina hafuuraa keetti maal agarsiisa? Geeddaramsa akkamitti irraa mul'ata? Maa inni move on ni Museen saba kanaanii gara fuula keessan duratti qajeelfadhaa gara bitaatti fuula keessan qajeeltachaa ni jedhu kun maal jechuu isaati? Yeroo gara guddina jireenya hafuuraatti finnu maal jechuudha kun kan jedhu meemmoo itti fufnee ilaalla. Maa inni guddina hafuuraa jechuun sagalee waaqayyoo keessaati warjin ilaalla. Efesoon boqonnaa 3 lakkoofsa 17 amma 19 kan jiru. Efesoon boqonnaa 3 lakkoofsa 17 amma 19 akka jedha. Boqonnaa 3 17 amma 19 Kiristoos amantiidhaan garaa keessan keessa akka buufatuuf jaalatti sidaa hundi akka godhataniif kadhata gooti. Warra waaqayyoof qulqullaan hundumaa wajjin dhoksaan ogummaa isaa hammam akka bal'atu, hammam akka dheeratu, hammam akka ol fagaatu, hammam akka gadi fagaatus hubachuu akka dandeessaniif jaalalli Kiristoos safara beekumsa namaa bira darbu beektanii guutummaa waaqayyoo bira hamma geessanitti akka guutamtaniif nan kadhadha. Kadhannaan koo isa kanadha. Akkasi maal gootanii fi Kiristoos amantiidhaan garaa keessan keessa akka buufatuuf. Kiristoos amantiidhaan garaa keessan keessa akka buufatuuf maqaan waaqayyoo eebbifamu. Namni gaafa guddinaaf agarsiisu Kiristoosii amantiidhaan garaa isaa keessa buufata. Amantiidhaan garaa ofii keessa Kiristoos buufachuu. Lammaffaanoo jaalallattis hiddaaf hundee akka godhataniif. Jaalalatti hiddaaf hundee godhachuu. Jaalalli keenya hiddaaf hundee gadi fagaachuu bilchaachaa deemuu. Namlamee keessaa ba'u. Gurmuu keessaa ba'u. Jaalalli gurmuu keessaa ba'u. Mandara keessaa ba'uu jaalalli. Abaluu koo, abaliyyee koo isheedhuma wajjin nyaatee dhugan jaalala mandaraa, jaalala nam-tokkee, jaalala nam-lamee, jaalala nam-shanee isa kana keessaa ba'u jaalalatti hiddaaf hundee godhachaa akka deemtan. Jaalalli hiddaaf hundee godhatu kuni gara kamitti bal'ata? Tokko waaqayyoon jaallachaa deemuu. Waaqayyoon gara ofii jaallachaa deemuu. Namni hafuuratti guddate kan jedhamu waaqayyoon baay'ee jaallata.
waaqayyoon baay'ee jaallate yommuu jedhamu immoo waaqayyoon baay'ee jaallachuu jechuun abboommii isaa eeguu, jaallasaa gochuu, fedha waaqayyoo raawwachuu, waan waaqa namarraa barbaadu gochuu, isatti guddachaa deemu jechuudha. Jaalala waaqatti guddachaa deemu jechuun karaa obbolummaa immoo jaalala obbolummaa bira dabarree jaalala maccaa bira ga'u jechuudha. Oliin guddataa, dalagas hin guddata. Jaalalli ol yommuu guddatu, ol guddata yommuu jennu gara waaqayyoon jaallachuu, caalsanii waaqayyoon jaallachaa deemu jechuudha. Dalaga yommuu guddatu immoo isa ergamtichi Phexros dubbatu. Ergaa Phexros isa lammaffaa lakkoofsa 7 jalqabnee olaalle. Ergaa Phexros isa lammaffaa boqonnaa 1 lakkoofsa lammaffaa jalqabnee olaaltan nama waaqa ta'uu keessaan obboloota jaallachuu keessaa nama hundumaa jaallachuu agarsiisaadha. Nama waaqa ta'uu keessaanii obboloota jaallachuudha. Obboloonni kun warra kam? Warra wajjin dhaabbannee waaqeffannu ta'uu danda'u. Warra wal wajjin nyaannee dhugnu ta'uu danda'u. Warra wal wajjin oollu ta'uu danda'u. Warra wal wajjin dhaabbannee faarfannu ta'uu danda'u. Warra wal wajjin dhaabbannee tajaajilu ta'uu danda'u. Obboloota yommuu jedhu. Nu walii keenyaaf obboloota. Obboloota jaallachuu keessaan immoo nama hundumaa jaallachuu keessan agarsiisaadha. Nama hundumaa jaallachuu keessan agarsiisa. Jireenya jaalala waaqatti guddachaa deemu jechuun dalgas guddachaa deemu, oolis guddachaa deemu, daangaan qabu guddinni kun jaalalli gooftaa dinqisiisaadha. Faarfannaa jedhamu sana faarfattanii beektu jedhee yaada. Baay'ee gadi fagoo bira ga'uu hin danda'u. Baay'ee ol fagoo bira ga'uu hin danda'u. Baay'ee bal'aa keessaa ba'uu hin danda'u. Jaalalli gooftaa inni faarfanna. Jaalalli waaqayyo kun daangaan qabu guddachaa deema, itti dabalaa deema malee. Itti dabalee warra waaqayyoof qulqullaan hundumaa wajjin dhoksaan ogummaa isaa hamma akka bal'atu, dhoksaan ogummaa isaa hamma akka bal'atu, hamma akka gadi fagaatu hubachuu akka dandeessaniif jaalala Kiristoos safara beekumsa namaa bira darbus beektanii guutummaa waaqayyo bira amma geessanitti akka guutamtaniif nan kadhadha. Jaalala waaqayyo, jaalala Kiristoos isa safara beekumsa namaa bira darbu beektanii akkasini guddataniif kadhata kooti akka guutamtaniif jedha Phaawulos. Guddinni jireenyaa hafuuraa kanadha. Itti dabalee Filiphisius boqonnaa 1 lakkoofsa 9 jalqabnee olaalle. Filiphisius boqonnaa 1 lakkoofsa 9 olaalle arguu dandeenya. Maa inni guddinni hafuuraa kuni? Namni gara kamitti guddataa guddina jedhamu kuni maal inni? Maa inni hiikumti guddina hafuuraa kun? Kan jedhuu fi Filiphisius boqonnaa 1 lakkoofsa 9 kan jiru wajjin ilaaluu dandeenya. Menan dubbisa. Jaalalli keessan ogummaa qabaachuuttidha. Jaalalli keessanii ogummaa qabaachuutti, dubbii gargar baasee hubachuutti, baay'iseetti caalaa akka deemu nan kadhadha. Ogummaa qabaachuutti. Maal jedha macaafa keenyaa boqonnaa 1 keessatti jalqabni ogummaadha, waaqayyoon sodaachuudha. Nam tokko jaalala waaqatti guddachaa deemu yommuu jedhamu, ogummaa kana horate yommuu jedhamu, waaqayyoon baay'ee sodaata. Waaqayyoon sodaata jechuudha. Waaqayyoon sodaatan immoo dubbii waaqayyoof hin abboomama. Akka sagalee waaqo jiraata jechuudha. Kanaaf jaalalli keessan ogummaa qabaachuutti yommuu jedhu sodaan keessan isin waaqayyoodhaaf qabdan itti caalaa deemuu tura jiraata jechuusaati. Dubbii gargar baasee hubachuutti. Dubbii gargar baasee hubachuu. Maa inni dubbii gargar baasanii hubachuun? Dubbii gargar baasanii hubachuu isa hamaa ta'eef isa gaariin ta'in gargar baasanii hubachuu jechuudha karaa tokko. Lammaffaan immoo dubbiin kun hin miidhamoo hin miidhu jedhanii gargar baasanii hubachaa deemu. Maaltu nama madeessa? Maaltu naanna miidha? Maaltu obboleessa koo miidha? Maaltu obboleetti koo miidha? Yeroon haasa'u, yeroon dubbadhu, dubbii koo keessaatii namni maal fayyadama? Maal gargaarama? Maaltu nama ijaara? Dubbiin koo kun mi'aadha moo? Dubbiin koo kun mi'aa miti? Dubbiin koo kun hadhaadha moo? Dubbiin koo kun soogidda moo? Dubbiin kun jireenya namaa ijaara moo?
dubbiin kun nama fayyadamoo jedhanii gargar baasanii hubachuu. Dubbii gargar baasanii hubachuu jechuun utuun dubbatiin fuuldura itti yaadu numatti dhufeef dubbanna utuu hin ta'in numatti dhaga'ameef haasofna utuu hin ta'in dubbii kana gargar baafne erga hubanne booddee akka nama miidhuu hin dandeenyetti akka namni itti gufachuu hin dandeenyetti haasa'uu xiinxalanii haasa'uu dubbii garamiisa garam deema namti madaa itti gufataa obboleessa gufachiisa obboleettiin gufachiisa obboleettiin gufachiisu inni ijaaru jireenya koo fayyada nama fayyadaan jira jedhanii dubbii gargar baasanii hubatanii itti yaaduutu barbaachisa. Bilchinna hafuuraa isa kanaadha. Isa ta'uuf san taane gargar baaftanii hubattaniidha bakka qortan jedhama. Isa ta'uuf san taane gargar baaftanii qortanii guyyaa dhufa Kiristoos makaa malee gufuu malee akka taatan kadhata gooti. Ija karaa Kiristoos qajeelummaa irraa argamuun guutamtanii ulfina Waaqayyoof galataaf ta'uuf jirtu jedhetu dubbata. Kun bilchina hafuuraati. Kana duwwaa miti Qolaasiyaas boqonnaa tokko sagalee jalqabnee sin laalla. Qolaasiyaas boqonnaa tokko gara xumuraatti qaatan fide. Qolaasiyaas boqonnaa tokko lakkoofsa 91 sin laalla. Qolaasiyaas boqonnaa tokko lakkoofsa 91 maa inni bilchinni hafuuraa. Kanaafis nu erga gaafa kan dhageenyeeti Waaqayyoon isiniif kadhachuu hin dhiifne. Fedha isaa hubattanii ilaala. Fedha isaa hubattanii ogummaa hundumaan qalbifannaa hafuurri qulqulluun kennunus akka guutamtaniif Waaqayyoon isiniif kadhanna. Fedha isaa hubattanii fedhi Waaqayyoo isa kam akka ta'e gargar baaftanii hubattanii Kiristiyaanni fedha Waaqayyoo gargar baasee hubachaa deemutu guddachaa deemuu qaba. Ogummaa hundumaan qalbifannaa hafuurri qulqulluun kennuunis akka guutamtaniif Waaqayyoon isiniif kadhanna. Jireenya gooftaadhaaf ta'u jiraachuu ilaala. Jireenya gooftaadhaaf ta'u jiraachuu maal jireenya gooftaadhaaf ta'u kun? Jireenyi yoo attamitti jiraadhee gooftaatti tola. Jireenya isa kamitti gammada gooftaan jechuudha. Jireenya isa kamitti gammada gooftaan Yesuus Kiristoos. Yoo attamitti deddeebi'ee yoo attamitti jiraadhee amala attamii yoo qabaadhee deddeebiin koo yoo maal fakkaate itti gammada gooftaan. Yeroo hundumaa waan isa tolu gochuu, yeroo hundumaa waan Waaqa tolu gochuu, hojii gaarii ta'e hundumaatti ija godhachuu, hojii gaarii ta'e hundumaatti ija godhachuu, hojii gaarii ta'e Waaqayyoon beekuuttis guddachuu, Waaqayyoon beekuu, waa'ee Waaqayyoo dhoksaan waa'ee Waaqayyoo daariin qabu, dhoksaa waa'ee Waaqayyoo bira ga'uu hin dandeenyu sammuu keenyaan ol waan muraasa duwwaa barre waa'ee Waaqayyoo waan xinnoo waan muraasa duwwaa barre yeroo tokko waa'ee Waaqayyoo kana waan hunduma ishee finna nutti fakkaata miti akka beekaatti ofii kee dhiyeessina. Garuu waa'ee Waaqayyoo wanti nu beennu waan muraasa duwwaadha. Waan xinnoo hamma xurii keessaa hin geessine namoonni yeroo dubbatan hamma xurii keessaa illee hin barre waa'ee Waaqayyoo. Baay'ee wanti nu ganaa sichi baruun nu barbaachisu waan baay'ee qabna jechuudha. Waaqayyoon beekuutti guddachuu akka dandeessanii fi kadhachuu keenyadha. Itti dabalee immoo obsa hundumaaf gammachuudhaan waliif danda'u obsatti guddachaa deemu. Namni obsa bal'ifachaa deema. Kiristiyaan obsa dabalachaa deema. Obsi keetti caalaa deemu ture jiraata jechuudha. Waaqayyoon beekuutti dabalee obsa dabalachaa deemu gammachuudhaan waliif danda'u akka dandeessaniif isa kanaa dhagaa. Bilchinni hafuuraa isa kanaadha. Namni akkamittiin gara fuulduraatti adeemuu dandeenya? Jireenya hafuuraa keenyatti gara fuulduraatti adeemuu akkamitti dandeenya? Akkamitti gara fuulduraatti adeemuu dandeenya? Akkamittiin gara fuulduraatti akkamittiin guddinatti dhufuu dandeenya? Akkamittiin guddanna? Maaltu nu guddisa? Maa inni guddina jechuun gara fuulduraatti botachuu akkamittiin dandeenya kan jedhu immoo qabxii lamaan tokko duwwaan dubbadha. Innis tokkoffaanii Phaawulos ergaa isaa warra Filiphisiisiif caafu boqonnaa
boqonnaa 3 lakkoofsa 12 jalqabee wanta dubbatuun caqasuu barbaada. Filiphisius boqonnaa 3 lakkoofsa 12 amma 13tti. Innis akka jedha akka nama waan hundumaa harka isaa keessa galfateetti ofiin lakkaa'udha. Akka nama waan hundumaa harka isaa keessa galfateetti ofiin lakkaa'u. Waan Kiristoos abdachiise hundumaa harka keessa hin galfanneedha. Waan Kiristoos abdachiise hundumaa isaa harka keessa hin galfanne. Waaqayyo ammayyuu kana caalaa waan baay'ee nuuf qaba naaf qaba jedhanii lakkaa'u. Waaqayyo yeroodha gara yerootti akeeka isaa nuuf raawwachaa deema waan ta'eef akeeka Waaqayyoo bira ammayyuu hin gahin jira sabitee fi akka nama harka isaa keessa galfateetti waan hundumaa harka isaa keessa galfateetti of lakkaa'uu dhiisu. Namni akkasii gaa gara fuulduraatti tarkaanfachuu danda'a. Waan hundumaa harka isa galfadheera hoo jenne waan hundumaa harka isa galfadheera hundumaa beekeera ani geessifadheera ani kana caalaa hin barbaachisu an nama ga'aadha ofiin jenna yoo taanee fi gara fuulduraatti guddachuu tarkaanfachuu hin dandeenyu adeemuu hin dandeenyu. Maaliif already geessifannee jedhan of lakkoofneerra. Akka nama waan hundumaa harka isaa keessa galfateetti lakkaa'udha Phaawulos kutaa kana keessatti lakkoofsa boqonnaa 3 Filiphisius lakkoofsa 12-13 dubbisuu dandeessu. Lammaffaani waan tokko nan godhaa jedhe. Waan tokko nan godha. Waan na booddeetti hafee yaadu dhiiseedha. Waan na booddeetti hafee yaadu dhiiseetanii gara fuula koo duratti jirutti tarkaanfadhaa jedhe. Waan booddee kootti hafee yaadu dhiiseedha. Yeroo baay'ee akkuma sila jalqabarratti dubbachaa ture saba Israa'eliin kan gara booddeetti harkisaa ture jireenya isa darbeedha. Jireenya isa darbe. Waa'ee biyya Gibxi, waa'ee dabaaqula isaatii, waa'ee foon isaatii, waa'ee jireenya isaatii, waa'ee garbummaa isaatiitti mul'ifneem, waa'ee miidhama isaatti lakkoofneem, inni dura hin qabneem seexanni. Yeroo hundumaadhaa seexanni wanti inni fuula namaa dura fidee ittiin akka namni gara booddeetti adeemu, akka namni gara fuulaatti tarkaanfanne kan ittiin seexan nama godhu maal inni jettanii fi gaarummaa isaa isa darbee miidhama isaa utuu hin ta'in gaarummaa isa duwwaa namatti mul'isa seexanni. Gaarummaa isaa duwwaa, gaarummaa isaa akka namni ilaalu, waa'ee biyya lafaa, waa'ee kajeellaa foonii, waa'ee hawwii foonii, jireenya isa darbee kanaa gaarummaadhuma isaa duwwaa namatti mul'isa malee saatii seexanni miidhama isaa namatti mul'isu. Maal miidhama maalii qabaa? Ilaa du'a duutaa isa Waaqayyo jedhu du'a duuta jireenya biyya lafaa kana yoo jiraatte kajeellaa foonitti yoo jiraatte hawwii isaatti fedha isaatti yoo jiraatte du'a hin duuta isa Waaqayyo jedhu jalaa dhooseetu jireenyuma isaa gammachuma isaa duwwaa namatti mul'isa seexanni. Jireenyi isa darbeetti hidhamanii isatti rakkachuu. Jireenyi darbe kun waan baay'ee of keessaa qaba gaa. Jireenyi darbeetti hidhamuu ni jedhamu kan waan baay'ee of keessaa qaba. Tokko yaada isa dadhabaa, yaada isa waa hin baafne. Isatti rarra'anii isumatti harkifamanii gara booddeetti harkifamu isuma kee deddeebi'u iddoo tokko ooltanii kana keessaatti ba'aa jedha Waaqayyo saba Israa'eliin. Iddoodhuma tokko serkili deemtanii giingoo deemtanii waan kaleessa darbe jireenya isa kaleessa darbe waan kanaan dura odeessaa turre waan kaleessa haasa'aa turre jibba kaleessa haasa'aa turre rakkina kaleessa haasa'aa turre isumatti qabamne waa'eedhuma isa kaleessaa sana isuma haasa'uu keessaa ba'u jechuudha. Seexanii isa akka jireenya namaa kana godhachuudha. Isuma haasa'aa oolu, isuma yeroo darbee haasa'aa oolu, isuma kaleessa kotaa oolle sana haasa'aa oolu, achuma keessa deddeebi'u, jibba kaleessaa, hammeenya kaleessaa, jalina kaleessaa, namni Waaqayyoo akka kana ta'atu hin ta'in gara fuula isa duratti adeema. Yaada haaraa, amala haaraa, jireenya haaraa, deddeebii haaraa, yaada haaraa, qalbii haaraa, jaalala, nagaa, gaarummaa, obsa, of danda'u, nama isa danda'u, obsa qabaachuu, abdiidhaan jiraachuu, jaala horachuu, gaarummaa haasa'u, nagaa haasa'u, jireenya isa darbe keessa deddeebi'aa ooluun waan tokko hin fayyadu. Namni Waaqayyoo of jijjiiree jaala horachaa, gaarummaa agarsiisaa, nagaa buusaa, jaalala namatti agarsiisaa, jireenya isa darbe keessaa ba'u, jireenya moofaa keessaa ba'u,
achi keessaa ba'u, deddeebii sagalee isaa keessaa ba'u, haasaa kaleessaa keessaa ba'u. Isa kanatu gara fuulduraatti nama tarkaanfachiisa ga'a. Hamma jireenya isa darbeetti rarraanee itti harkifamnutti manxeqqoo beektu miti, manxeqqoo jecha maarifaatiin na haasaa jira. Ishee lafa qabattee nama harkifti, gara booddeetti nama harkifti, namatti rarraateetu achi nama harkifti malee achi nama hin buttu. Iddoodhuma kaleessaa keessa nama deddeebisa jechuudha jireenya akkasii. Isa keessaa ba'aadha Waaqayyo. Yoos maal taatu gara fuulduraatti tarkaanfachuu dandeessu. Guddina hafuuraa agarsiisuu dandeessu. Ayyaana Waaqootti guddachaa deemtu. Eebba Waaqootti guddachaa deemtu. Jijjiiramatu dhufa. Geddaramsatu dhufa. Hafuurri qulqulluun akkanatti hojjeta. Shaakala kaleessaa keessaa ba'uudha. Jireenyi koo kaleessa akkas ture. Tajaajilli koo kaleessa akkas ture. Akkanatti hojjeta hafuurri qulqulluun kaleessa isa jedhamu keessa. Waaqayyo wanta haaraa godha. Waan haaraan godhadha Waaqayyo sagalee isaa kana keessaan. Waan haaraan godha. Waaqayyo wanta haaraa gara wanta haaraatti nama baasuu barbaadu, wanta haaraa arguu barbaadu yoo taane shaakala sagalee isaa keessaa ba'uudha, deddeebii sagalee isaa keessaa ba'uudha, amala sagalee isaa keessaa, jireenya moofaa sagalee isaa keessaa ba'uudha. Waan haaraa arguu barbaadne yoo ta'e Waaqayyo jireenya kootti wanta haaraa, shaakala haaraa akka inni fidu yoon barbaade. Akka Waaqayyo jireenya koo shaakala haaraa hafuura isaatti nakee jiraatee jireenya koo haaressee nakeessaan wanta haaraa hojjetu. Dinqii sagalee isaa utuu hin ta'in dinqii haaraa jireenya kootti Waaqayyo kan inni godhuuf yoon barbaade jireenya darbe keessaa ba'uu na barbaachisa. Sagara booddeetti na harkisu keessaa ba'uu narra jiraata jechuudha. Yeroo kanatti jireenya haaraa argaga. Gammachuu haaraan arga, shaakala haaraan, ayyaana Waaqayyo dabalachaan deema, eebba argaan deema, ulfina Waaqayyo argaan deema, Waaqayyo natti dhiyaachaa deema, Waaqayyo na gargaara, Waaqayyo na hiika jireenya koo. Sagalee isaa keessaa yoon ba'e. Isuma keessa oola yoo ta'e garuu achuma keessa deddeebi'e, achuma keessa taa'u ta'a jechuudha. Kanaaf Waaqayyo karaa Phaawulos waan na booddeetti hafe yaaduu dhiisetanii gara fuula koo duratti tarkaanfadhaadha. Fiixaan ba'isa isa gara fuulduraa ilaalu, experience isa gara fuulduraa ilaalu, Waaqayyo jireenya namaa keessatti wanta haaraa hojjechaa jira. Muuxannoo haaraa jireenya namaa keessatti hojjechaa deema gaa. Yeroo darbe keessaa deddeebisa darbe keessaa ba'an. Sadaffaani akeeka Waaqayyo bira ga'uudhaaf nan aggaama jedhe kutaa kana keessatti. Akeeka Waaqayyo bira ga'uudhaaf nan aggaama. Galma koo ga'uudhaaf nan aggaama jedhe. Akeeka Waaqayyo bira ga'uudhaaf nan aggaama jedhe. Itti aggaamu gara fuulduraatti argaamu akeeka ofii bira ga'uudhaaf aggaamu. Arfaffaanii gatii isa fuula dura jiru tilmaammachuu. Gatii ofii tilmaammachuu fuula duratti Waaqayyo gatii nuuf kaa'ee jira. Gonfoo nuuf qopheessee jira. Isa tilmaammachuudha. Tajaajilaan hin lallabu. Inni hojii Waaqayyo hojjetu. Inni amanu hundumtuu jireenya isa darbee tilmaamuu dhiisee isa darbeetti qabamee jiraachuu dhiisee isa fuula isa dura jiru tilmaammachuudha. Maaltu ni eeggachaa jira? Jireenya bara baraa, gonfoo bara baraa, abdii bara baraa, gammachuu bara baraa, qannoo bara baraatu na eeggachaa jira. Isa tilmaamman dhiyoo na deeme gaa. Wanti gara booddeetti na deebisuu hin jiru. Gara fuulduraatti adeemuudhaaf waa'ee biyya ishee haaraa, waa'ee biyya ishee dammaaf anna yaastu sana ishee yaadu, gonfoo jireenya bara baraa sana yaadu. Isatu gara fuulduraatti nama buta. Waaqayyoon waa gargaaru. Gooftaan isa dhageenuuf eebbisu. Akka ittiin jiraannuuf immoo inni nu waa gargaaru. Mee galateeffanna Waaqayyoon. Si galateeffanna yaa Waaqayyo. Ulfina siif laanna, hoqubaa siif dhiyeessina. Waa'ee dubbii keetiif, waa'ee sagalee keetiif, waa'ee ergaa keetiif iddoo kana yeroo dheeraa deddeebi'aa turtaniittu. Fuula keessan gara bitaatti qajeelfadhaa jette. Move on ittiin jette saba sanaan yaa Waaqayyo. Iddoo kana socho'aa jette. Giingoo deddeebi'aa turtaniittu. Jireenya giingoo keessaa ba'aa ittiin jette saba kee Israa'eliin. Yaa Waaqayyo gooftaa maccaa. Tarii jireenya koof jireenya saba kanaa keessatti jireenya giingoo deddeebine jira laata. Yaa Waaqayyo kana keessaa nu baaftee gara fuulduraatti tarkaanfachuudhaaf nuti dubbachaa jirta. Fuula keessan dura gaarii jira. Fuula keessan dura jireenya haaraa jira. Abdii haaraa jira. Fuula keessan dura wanta qopheessan qaba. Wanta itti baasuu barbaaduun qaba.
shaakala haaraan isinii qopheessa jira. Jireenya haaraa itti isin galchuun barbaada. Ba'aa sagalee isaa keessaan hojjechaa jirtaati. Hafuura qulqulluu ammayyoo ati nu gargaari. Ilaa gooftaa keenyaas ta'uuf laanna. Jireenya moofaa nutti rarra'ee nu rakkisu hundumaa nutti cirtee ofii keetiin yaa Waaqayyo gooftaa macaa shaakala haaraa keessa nu galchuun, saba kana galchuun, deddeebii haaraa, amala haaraa, bifa haaraa, jaalala haaraa, garuu deebisuu haaraa, walitti dhufeenya haaraa yaa Waaqayyo gooftaa macaa akka horachaa deemnuuf maqaa Kiristoos gooftaan ati nu gargaari. Ilaa gooftaa keenya ati gara guddinaatti nama waamta immoo nama waamtu. Jireenya booddettafaa miti, namni kee guddachaa deema. Gara fuulduraatti tarkaanfata yaa Waaqayyo. Deddeebii sagalee isaa dhiibne, amala haaraa samoofaa isa durii dhiibne, amala haaraa horachaa, jaalala haaraa horachaa. Eenyudha kun immoo nama tamiti namni kun jedhame yaa Waaqa namni keenya ajaa'ibsiifatama. Namni yommuu gaddaramu hafuurri kee nama gaddaru yaa Waaqayyo gooftaa macaa gara haaraatti nama baasa. Maqaa Kiristoos gooftaan galgala kan nu baasi ati. Nuti dubbachaa jirtaa nu baasi. Harka nu qabiiti nu baasi. Yaa Waaqayyo hafuurri kee qulqulluun nu haa baasu. Ammayyuu kana caalaa guddachaa ka deemnu, kana caalaa jijjiirama haaraa keessa ka gallu, shaakala haaraa keessa ka gallu, hafuurri kee qulqulluun ammayyuu nu haa baasu. Ilaa gooftaa si kadhanneerra. Ati immoo nuuf kadhatamta maqaan kee eebbifamu, hafuura keenya irratti ulfaadhu ati nu geggeessi. Si kadhanneerra nu dhaga'i maqaa Kiristoos gooftaa keenyaaf jettee. Ameen.